Har'a waa'ee seenaa magaalaa Dirree Dhawaa irraa hin dubbachuuf dhufe. Seenaan magaalaa Dirree Dhawaa seenaa dheertuudha. Kitaaba fuula 600 fi wayii katabeetiin jira waa'ee kanarratti dhiyeenyatti ni eebbifama yoo rabbi jedhe. So seenaa sirraa irra waa dubbachuu dhufe. Dirree Dhawaa tana yeroo isii kaafnu Minilik dura irraa jalqabnee isii kaafna. Minilik dura yeroo hin jedhu Minilik bara 1887 Afran Qalloo cabsee naannawa Afran Qalloo kana guutuu qabachuun jechuudha. San dura Afran Qalloo ummata Arabaa, Ijibshoo, Turkish yaani warra Ijibtii fi Turkii kana wajjin lola guddaa irra ture 1885 86 lola guddaa irra wajjin ture isaan kana wajjin. Naannawuma Dirree Dhawaa naannawa biyyoo Awwaallee kanatti jechuudha Awwaalleetti lola guddaa ture naannawa Jaldeessaatti lolaa ture. Isaan wajjin daadarkaawaa ture osoo isaan lola san irraa hin beekfatin damdamatin lolli Minilik kun dhufe jechuudha. So lolli Minilik gaafa dhufu achirratti yeroo lamaa ol Minilik illee cabsanii deebisanii jiranii dhumarratti Minilik immoo Calii Calanqootti isaan cabse. So sani ka seenatti himamuu jiru jechuudha. Seenaa Dirree Dhawaatti hoggaa dhuftu amma lolli san dura godhama ture awwaallee lafa Dirree Dhawaati achirra godhamuu ture. Eega Minilik lafa tana qabate booda Jaldeessa magaalaan dur naannawa Jaldeessaa turte osoo Minilik ni hin dhufin Jaldeessa onanooleeti Dirree Dhawaa keessa jirti. Jaldeessa tana irratti daldalli guddaan godhamuu ture. Jabuutii fi Yamanii fi Adaree biyyootii kana idduutti jechuun naannawa kanatti naannawa Soomaaliyaa kun hundi dhufee achirratti walitti daldala walirraa bitee wal gurguraa ture. Daldalli achitti deemu daldala akka gama Itoophiyaatiin bunaa, kalloo, ilkee arbaa, gabra nama dhiyeessuu waan akkana kana daldalamaa ture. Jabuuti irraa wanni dhufu wantoota akka gartee huccuu carqii carqii adda addaatii fi soogidda kana fe'anii fidan gamasirraa. So kanaatu daldalli oowwaan naannoo kana deemu ture. Miili gaafa Calii Calanqootti Afran Qalloo cabsu jalqaba Jaldeessa sanitti nama Maarchanaa Hosannaay jedhamu achitti muudee achirri qaraxa uummata irraa fuudhaa ture achitti jechuudha. Achirraa jalqabee bulchiinsi isaa. So daldala kana akka saffisu godhuuf gaalaan deema daldalli kun. Daldala gaalaan deemu kana Dirree Dhawaa naannoo amma Jaldeessaa Adaree biyyoo kanarraa fuudhanii Jabuutii geessuuf guyyaa 25 irraa hamma 35 fudhata. Gaalaan deemuun jechuudha. Fiina fuudhanii gaalli gaala 50,000tu fuudhee deemaa jira. Alfarad Ilg namni jedhamu waan kana qoratee dhiyeesse gaafa san. Gaala 50,000tu fuudhee deemaa jedhe. Guyyaa 25 irraa hamma 35 deemaniin. Achirraa as fiduuf immoo gaala 14,000tu soogiddaa fi huccuu fidee dhufaa jedhe. So waan kana salphisuudhaaf baaburri godhamuu qabaa yaadni jiru dhiyaatee Alfarad Ilg namni jedhamu kun 1888tti yaada kana Minilikii wajjin mari'atee Jabuutitti jettu oofisni bara 1890tti waajjirri baaburaa ijaaramuu jalqabe Jabuutitti. 19 duwwaa takkatti Dirree Dhawaa irratti Sheemandafar ijaaramuu jalqabe jechuudha. So akkanatti karaa Jaldeessa irraa Dirree Dhawaatti as godaansi godhame jechuudha. Yeroo kana namni bulchaan Maashanaa Sannaa jedhamu san akkasuma dhufee Dirree Dhawaas akka bulchu godhame. Dirree Dhawaa tuni magaalaan maqaan Dhawaa Elemoo Muudee nama jedhamutu naannawa gaara Qafiiraa kana gartee karaa Masgida Lazii kana naannawa kana turee jedhan nama raagaati. Isa bira dhufee hawaasni waa raaggata. So maqaan isaa jedhamu Dirree Dhawaa akkuma Oromoon amma Dirree Dhawaa, Dirree Qurquraa, Dirree Jaldeessaa, Dirree Jaarraa, Dirree Xayyaaraa, Dirree Sheek Husseen, Dirree Abaluu jee Oromoo moggaasa. Waan naannoo san jiru moggaasa akka seenaatti. So lafa tanallee Dirree Dhawaa jedhee maqaa dhawaa kanaan Oromoo moggaafatee loon achitti horsiifachaa turan jechuudha. Loon dirreedha loon itti horsiifachuu turan. Gama kanaan alaa jira gama kanaan noolee jira gosti lamaan tun guututti bal'inaan qabdee lafa tana jirti jechuudha. So lafa tana Minilik eega dhufee akkasi cabsee qabate booda sababa baaburaatiin magaalaan tun achitti ijaaramuu jalqabde jechuudha. Daldalli wanta Jaldeessarraa ka'ee Dirree Dhawaatti as godaanee jechuudha. Dirree Dhawaa tun magaalaan xiqqoon agartan tun qofaa miti baadiyyaalee qabdi. Asii laga doolirraa fuutanii lagaarreerraa laa hanqa qaallichatti balawa si geessite jechuudha. Asiin biyyoo awwaallee qaallicha balawaan fuuteeti ilaa Kombolchatti dhaabbatti gama jalaa kanaan. Kurtuu qaallicha balawa gartee naannawa kanaan jechuudha. Gama malkaa kanaan fuutus malkaarraa fuutee Huursoon, Halchoon, Haga Sarkamaatti akkanatti onaataa tanaas guututti gama jalaa kanaan fuutee deemti. Baadiyyaa 38n marsee taa'a Dirreen Dhawaa. So Dirreen Dhawaa magaalaa fi baadiyyummaa qabdi jechuudha. Magaalaa jechuus hin dandeessu, baadiyyaa lamaanuu waan qabduuf Dirreen Dhawaa jechuudha. So amma magaalaan tun magaalaa qaroomaatii yeroo jennu maalirra dhaabbannee jenna? Mee kanarraa waan takka takka irraa isiniif himuuf yaada. Kitaaba itti katabeetiin jira, almost waa'ee qaroomina sii kana fuula 500 irraa eelee la 600 wayiitti waa'ee qaroomina siitiin deema. Kitaaba fuula 600 wayiitiin katabee dhiyeenyatti eebbisuuf hin ta'a. Magaalaan tun magaalaa qaroominaa waggaa jennu, bara 1906tti hoteelli jalqabaa Dirree Dhawaa irra ijaarame. Hoteela lamaan, Mokonnan Baarii fi Koontinentaal jechuudha. 1906 ijaarame. Koontinentaal warra Giriikii, namicha Giriikii Boroloqos jedhamu ijaare. Mokonnan Baar immoo Deviinoo nama jedhamu, nama lammii biyya Xaaliyaan isaatu ijaare. Hoteelli lamaan akkasitti jalqaba ijaarame Dirree Dhawaa irratti. 1906 ammallee manni poostaatti illee ijaarame. Manni poostaa ijaaramuun Dirree Dhawaa magaalaa sadaffaa godhe akka Itoophiyaatti. Finfinnee fi Adaree biyyootti aanee bikii poostaan jiru ka sadaffaa Dirree Dhawaa ta'e jechuudha. Akka seenaan himtutti jechuudha. 1908tti manni barnootaa jalqabaa Aaliyaansiin ijaarame. 1911tti hospitaalli jalqabaa, hospitaalli Faransaa ijaarame jechuudha. 1911tti. 1915tti ilmi Yaasuu hayyamee masjiidni jalqabaa ijaarame. Masjiid Daawwee jedhanii karaa Qafiiraa kana jira. Ammistanyaa gamoo lakkaa kana jechuudha. Masjiidni jalqabaa sanii 1915tti ijaarame. Hayyama Liji Iyyaasuutiin jechuudha. 1920tti Henry de Montfort namni jedhamu, lammii biyya Faransaa, warshaa mokoroonii ka jalqabaa Dirree Dhawaa irratti ijaare, bakka Luusi Kolleej fuula dura gartanii amma jiru kana. Warshaan itti daakamu ture illee dhagaan isaanii jira, guddaa ulaa dura ta'a, ammallee seenaaf kaayamuu qaba wanni sanii. Fooqichi duuba jirtu sana, dirree maattamiyaa kana gama duubaa jirtu, fooqii sanii Henry de Montfort fooqii inni ijaare 1920tti. 1926tti wannummaan Gaziiraa jedhamu kun guututti, Gaziiraa jechuun Jazaayir afaan Arabaarraa dhufe, Gaziiraan tun guututti bulchiinsa Itoophiyaa jala akka buutu, Itoophiyaan akka bulchitu hayyamaman jechuudha. Yeroo kanatti warri Awurooppaa, Faransaayii fi Xaaliyaanii fi Jarmanii fi kanneen jechuun nama 7,000tu jiraachuu ture Gaziiraa. Nama 7,000, lakkoofsa guddaa beekaa. Community qaban, communityn iskuula qabama. Giriikii yoo fudhatan, hoteelli Koontinentaalii fi manni barnootaa iskuula Giriikii galiin achirraa argamu mana barnootaa support godha, hoteela irraa argamu. Community Giriikii jechuudha. Faransaayis akkasumatti mana barnootaa qaban. Alliance School ilaa hanga communitydhaa fi iskuula mana walitti ijaarratanitti gahan jechuudha. Sadarkaa nama 7,000tu qubatee jiraachuu ture. Bara 1928tti Dirreen Dhawaa fi Harar karaa wal garsiisu, karaa makiinaa kun ijaarame. 1928tti. 1929 A'amroo gaazexaa jedhamutu yeroo duraatiif Dirree Dhawaa irratti bahe jechuudha. Gaazexaa A'amroo jedhamu maqaan isaa. 1932 baankiin Itoophiyaa yeroo jalqabaatiif damee Dirree Dhawaa irratti bane, hojjettoota nama shaniin jechuudha. Baankiin Itoophiyaa Dirree Dhawaa irratti baname kun bara 1932tti. Bara 1933 Heneriin biyya dhiiseetu biyyarraa bahe. Bara 1935 Maajaan School, iskuulli Indiyaa, community Indiyaa ijaarame jechuudha. Naannoo amma Faras Magaalaa jennu kana walakkaa irra jira. Maajaan School jedhama, 1935tti ijaarame inni. 1936 Haile Sillaaseen biyyarraa baqate. Dirree Dhawaa dhufee, Dirree Dhawaa irraa Jabuutii dhaqee, Jabuutii irraa Ingiliiz dhaqe. Galata sanii fi haga har'aatti Dirree Dhawaa irra irraatee hafte jechuudha, lafa Oromoo irraa. Somaaleef tolooluuf isaan keessa waan baqatee dabre. Kun seenaatu jira, seenaa dheertuudha gama kanaan ka jiru. 1940tti, 38tti warshaan kotanii ijaarame. Warshaan kotanii bara 1938tti yeroo ijaaramu hojjettoonni gartee naannoo biraarraa, amma naannoo warri Habashaa kun dhufuu jalqaban jechuu warshaa kana hojjechuudhaaf. Namni keenya qotee bulaadha akka beektanitti. Hojjettoonni Habashaa kun dhufanii achi kotonee hojjetanii yeroo deeman, naannoo amma Addis Katamaa jennuun kana, gaara Baabbuu, gaara Baabboo kana jala garaa dumtii warra Hajaalii Boruuti. Hajaalii Boruu qaba. Manneen xixiqqaa ijaareeti sumuuniidhaan jechuun saantiima 25, saantiima 25tti itti kireessuu ture. Hajaalii Boruu. Yeroo kana isaan baay'inaan lafa tana qubachuu jalqaban jechuudha. Makiinaan kotonee kun dhufee warshaan isaan bakka san irraa fuudha. Eessatti na eedan? Addisuu Katamaa, Addisuu Katamaa. Maaliif? Manneen xixiqqaa haaraa waan ijaariif achirraa Addis Katamaatti baasan. Seenaan sii kana qabata. 1938tti waan ta'e. 1940tti Qafiiraa ijaarame.